Obbolummaan dhugaa dhaloota caala wal jaalachuu waliin dhufan halaala wal qabatee gaira waliin utaala. Yaa obboleessa siin jaaladha si wal baruuf iyya ittiin dhaadadha waasin sabuu siin jaallatiin kakadha obboleessaaf sirkachuun naaf jarraadha. Ansi wajjin jireenya naaf jiruudha sinaaf jala obboleeyyan tiruudha hin beeku ansirraa qalbii hiruudha hawwin tantaasuma wajjin turuudha wajji malee gara siraat hin baanu guyyaa jinqii hamtuu sanaa yaadannu guyyaa ilmaanaadhaa gargar bagannu guyyaa naasuufaadhaa abbaa dagannu guyyaa jaartiif ilmaan jalaa dhokannu wajji malee guyyaa milkiin harkannu yaa kan dhugaan Khaaliqaaf wal jaalannu.